Nagan waka yodo jirta sina kakabu kabajamto ta da watto takenya kanda wacha jirtan kopin kopi business muati kopi business muaki nyan torbankan temu saganta date kabane sinif dane te kanjiru egan guyara saganto ta lama kanit kende fane jiru nijal kaba darga go ta walda imata tin walitru fani oji umbatani oji tani jiran kabane di ane jira an kopi sang kopi kana gama cum saketi angga tumuro saganta kenya turtinge sanufana to sinin jecha darga go ta kana magala ada amade mudan kende fane jira dawan ni wal tadibnu turti ngesa nufana tau turti gari Amman boda format ni rufejra kon kolata kulkulle ni teknika saoge yidan amerkane fame gati nisanis amansi sate hara yukan takka kan itifayedamame addabaf mani kanen kon kolata bitachu fetanif esu egalejra Walda aksiona gejba walif kara isinif mijatin nukunnamudan konkolata fetan nubeksisa dadabimale ariti fiamanamumadan isintajajilla konkolata akaku kam fetan kan fetan nubrahin abdani waldan aksiona gejba walif mamil totasa halak upsate enetajajiluf qopi sat umrejra konkolata konkolaj sawajin yo fetan konkolaj chiftota namusagari qaban safu bekan akkasumas mamil tota kamoti tetajajilan wajin hidata thane qopof nejra hidata kenya tof kan fetan konkolata krefa chuf step ta chuf kan barbadan nukunna mudendesu teson ken magala fin finne na nawa dambal gamo abarus derbi sadafar targamna ode fanno dabalataf 0 sagal afurtami afur digdemija shantamija digdemija 0 sagal digdemi sadi kutoko sodemi afur digdemi sagal rat yobulbultan nu argachu dendesu walda aksiona gejba walif Ma magala adama keset argam neti kanjiru magala adama keset tiga kun gagona kum argitan kana ojile adada keset bobba njiru gagona wor kuni asiratu angari firota sa jedamu isanoji bloketi omishurat bobani kanjira nechur kanafiga oji ojenu jenna ojiniga kabaja ojinul fina waqas gad alena majal kabaga fa ume kanini kenefi dafki dafka dake nyadu jedetiga adami fiani kanini ebise yechuda eba wante vojini kana afisani ra malbaranna derga goni kun moldalan gurbani ojo jetan kana ratti bua kamika bo sajeru simbrangenya amotor tinke sanu fara tau turti gari Bura anu tiyerodra ga kataramni takkan wajina ma tu jecha turre ibai nikenyu jidaba turre alma kananta e wai gurmain sa kana ke saga fagalle waji kana e gallu busi tinno ikamna turre ju tumusani mana banki walko liki demne liki che kana erga fudanne boda liki kanan garoji tigalle jira ya ta uti ofifi soji unnera TBA riwata kenyo jenis amas wajicha jira namota berati fu aga nama sadeti toko wardia fi ujitota aga nama afurishani toko ngkamna vifu kana kana antae ega waji wajiri waji cara umu waji bayi nufume yata uti cara kanarga cudaf nuti bayi tegamana jinsinjena Yerurra nuti jalqaba sakana yo jalqamu kuma kudashan nama shan walitti bufanneti alma kana ne kusanna mana bankicha kusanne erga mallaqa kana kusanne mboda kuma dibbaf shan tamanu flikesani alma liki kana rattun dobneti
Uji jalkamne amar goji kana jalkamne ogga tokko fi ijasa dike sajira halma kana namma capital kenya le hamma tokko nuf daddabale jira yau halma kana ilalchise baaye namma gammachisa sinjechun barbada amma guyyatti yero tokko tokko ifanis yero badujira yero ifanjir waga dibbaja amma dibba torbatti nojjetam guyyadan alli gaba baaye gammachisada gara tokko tokko nironni kenyas worrin beekan halumatee nakmolitti diyannun ga isafana business cardi sojjechisne ala daddatin namoto olbeennun contractero taddatin wana kana kanin kanne jenne bulukketten kanne ne biksisa turri hal makana nisani simmo bulukketta kenya ufanit baredina fi tsrati sar galalani boda bifuma kana nurabitu ga anga ammater go jecha turre bifuma garidan jecha jirra likimotum matis kallike enfanni aluma garidan debisutti jirra tokkon isa qarshi jaan gurgurra amma gutuman gututti undumti kenya akuma dura sinjere irga gurmomne garo ji kanatti debene hoji nama jala yokan hoji matantumma kan nama kan hojjennu jala baane hoji kenya mata kenya ummanne hoji kenya hojjecha jirra dur hoji nama kan hojjennu sana amma jijjiirrama arganneen ofi kenya fu hoji ummanne lammata deebi'e namoota baay'eedhaafis hoji uuma jirra fofotti amma ga ilaalchi kenya haala hojii kanarratti ga namni tokko hojii tokko bu'aa fi kisaaraa isaa erga addaan baafatee booda haala hundaanuu itti cimaa deema hojiitti gaafa hojii kanatti amma karoorri kenya kan jiru maalidha ufafootti mootummaan lafas waa hundumaa erganuuf sirreessee erganuuf kenneen booda ammas immoo haaluma kanaan hojii kana damee babal'isne akkasumas immoo ofis jijjiirree hiriyoonni keenyas kan jiran hojii dhabdummaa jalatti kan jiran ufumaa keenya wal jalatti gurmeessine haala jiruun hojii dhabdummaa jala obboleewwan keenyas akka ba'an ilaalcha akkana akkana akkanas immoo namni tokko dura ofiif yoo ta'e hiriyoota ofiifis biyya ofiifis waan ta'aa deemuu fi bifa kanaan yaanni keenya egaa isa ufafootis immoo egaa amma oggaa tokkoo kana baay'ee jijjiirama qabna oggaa ittaanuttis immoo jijjiirama guddaa hin arganneenne yaaduutti jirra ammaatti. Eyyane ani wonin jedhu dargaggooni humna qabna yeroo irratti humna ho'aa qabna mana araadaa osoo hin taane mana dhugaatii waan adda addaa deemuu osoo hin taane humna qabnu kana waan nu baasa jenne tokko irratti gurmoofne humna keenya kanaan hojjenne akka ufafuuf egeree boruutiif biyyaafis ta'a namni tokko humna qabnu kana gaafa hojiitti jijjiirre bu'aa gaarii arganna biyya keenyas hin guddisna kan jedhuudhaan yaanni kun. Hojiin alaaf baay'ee gammachuudha yeroo baay'ee hojiin yoon hojjedhe akka hin jijjiirramu hiyyummaa jala yookaan immoo hojii dhabdummaa jala ofiif yoon ta'e akkuma duratti sitti hime boru boruuf biyya koof lammii koof waan hunda irrattu akkuma wanno jedhe hojiin kabajjaa qaba namni hojjete hojii tuffachuu miti hojii xiqqaa kana amma hojiin bolokkeettaa kun hojii xinnaadha jedhameetti namoonni baay'ee fudhatee ilaala. Nuti immoo garuu haaluma kanaan hojii xiqqaa kanarratti gurmoomnee duras ka'umsa kana kanaan kaane ammas immoo bu'aa isaa erga argine hojiin kun baay'ee guddaa nuuf ta'ee jira ammas immoo haaluma kanaan nuti dargaggootanis jabaadhaa hojjedhaa yeroo qabdanitti fayyadamaadhaa yeroon jirtu humni gizee jirtu yoo humnaan har'a yoo hojjetan boru jijjiirramni argama har'a yoon hojjennee boru dadhabbinna dhufa idimeen namaa sadaduma deemu gabaabbachaa deemaa dadhabbinnatti deemna yoo har'a ofiif taan immoo akkasuma biyya keenyas jijjiirama adda addaa agarsiisaa waan deemnuuf haaluma kanaan hojiin waannaan inni guddaan namni hojjechuudha namni hojjete bu'aa hin dhabu yoon hojjenne immoo bu'aa argachuu hin dandeenyu hojii tuffachuu hin qabnu yeroo keenya waan hin taane irratti qisaaseessuu hin qabnu hojjennee
yaanne itto jenne yo hojjenne bu'a qabeessa taana. Kanaafu dargaggoonnis kan jirani hojii tuffii osoo hin taane hojjetani humna ofiitiin humna dargaggummaatiin yoo hojjetan iddoo gaarii ga'uun jedha. Eeyyani ani dargaggootan kanan jechuu barbaadu egaa yeroo baay'ee akkuman duratti siin jedhe sana namni tokko xiqqeenyarraa qabee yoo nama hojii ta'e yookaan immoo fedhii hojii yoo qabaate hin jijjiirramu. Yoo fedhii hojii hin qabaanne ta'e yeroo baay'ee sa'aatii tokko kan of jalaa hojiirra qisaasisu yoo ta'e sa'aatiin sun siif hin deebi'u. Yeroo dargaggummaa kanatti yoo hojjetan of danda'aa deemu guddachaa deemu. Hojii yookaan qabeenya abbaa koo qabeenya haadha koo osoo dhaaltummaa eeggachuu hin taane mataa kootiin hojjedhee hojii dhabdummaa jalaa bahee nama ta'uun qaba jedhee morkadhee ka'uun qaba malee yookaan mana dhugaatii fi mana yaada adda addaatitti dabarsuu odoo hin taane guutumaan guututti hojiin bu'a qabeessa waan ta'eef namni hojjete iddoo yaade sana ga'uu danda'a. Kanaafuu dargaggootaan cimaa hojjedhaa hojii hojjettan irratti bu'a qabeessa akka ta'u. Isiniif haa ta'uun jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaa keenyaa kanarraa barachaa akkasiin jirtan abdii guddaadha kan qabnu. Dargaggoonni magaalaa Adaamaa waldaa'ii maaxaatiin gurmaa'anii hojii bilookeetii oomishaa jiran egaa hojii maal akka ta'e egaa nutti himaniiti kan isaan jirani. Nutis dargaggoonni iddoo garaagaraa jirru imaaxaadhaan yookaan waldaadhaan walitti dhumnee gurmoomnee waan keessa keenya jiru yoo hojjenne milkaa'uu ni dandeenya hojiin kabaja waan ta'eef jechuudha. Sagantaan keenya ammayyuu itti fufee jirame amma immoo sharafa biyya alaa daawwanneetti walitti deebina. Turtiin keessan nu faana ta'u turtii gaarii. Kan daawwachaa jirtan kun qophii biizinasii mo'aati. Qophii keenya irratti yaada yoo qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa akkasumas karaa sooshaal miidiyaa keenyaa yaada keessan nu biraan gaasin hin jennaa yaada keessan nu jajjabeessa waan ta'eef sagantaa keenyaa sattaa nuti darbaadha kan jirru amma immoo dargaggeessa kooleejiidha barumsa akkaawuntiingiidhaan eebbifamee bahee shaqaxa xiqqoorraa jalqabee amma kaaffee beekamaa magaalaa Finfinnee keessatti qabannee isiniif dhiyaanna. Innis immoo gammachiis ballaxee jedhama. Kanaaf immoo inni immoo maalirraa ka'e eessa geessa jedhu sagantaama kanarraa daawwanna ammoo turtiin keessan nu faana ta'u turtii gaarii. Ammaan booda furmaatni dhufee jira. Konkolaataa qulqullinni teeknika isaa ogeeyyiidhaan mirkaneeffame gatiin isaaniis amansiisaa ta'e haaraa yookaan takka kan itti fayyadamame adda baafamanii kanneen konkolaataa bitachuu feetaniif dhiyeessuu eegallee jira. Waldaa aksiyoona geejjibaa waliif
karaa isiniif mijateen quunnamuudhaan konkolaataa feetannu beeksisa. Dadhabbii malee ariitiif amanamummaadhaan isin tajaajilla. Konkolaataa akaakuu kan feetan. Kan feetannu biraa hin dhabdani. Waldaan aksiyoona geejjibaa waliif maamiltoota isaa haala qubsaa ta'een tajaajiluuf qophii isaa xumuree jira. Konkolaataa konkolaachisaa wajjin yoo feetan konkolaachiftoota naamusa gaarii qaban safuu beekan akkasumas maamiltoota akka mootiitti tajaajilan wajjin hidhata taanee qophoofnee jirra. Hidhata keenya ta'uuf kan feetan konkolaataa kireeffachuufis ta'e bitachuuf kan barbaadan nu quunnamuu dandeessu. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee naannawaa Dambal gamoo Abaruus darbii sadaffaa irratti argamna. Odeeffannoo dabalataaf 0944-26-56-26 0923-11-34-29 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu. Waldaa Aksiyoona Geejjibaa waliif. Mulini ko yogun baradu gara business it guya yorounduma kayo ni yaru ergan barade tumure boda gara business akan galu barbaden ture kana boda ergan barumsa tumure boda gara business galu kayo ko dirs obolesi ko jira obolesa ko urka bril ke fadde business gale achira gara suqi jalqabe ergan suqi jalqabe boda business kana garo buse itidame tikka guddatu osonje din business ke sagale mulenni koi qataramunin ojechun akanni imbavnim binambe maalif yoyete namoni ke hundisani namoni bayen qataramani ojetu motum madaf fim miti motum madaf nyaate mo bulta male jirenye wan haranumtu ofin jijjurtu achira kaseten gara businessi ofikotin oyono jedde nan jijjira malata businessin maalif businessin kayen businessi ke segalefi namoni biya kana biyuma adunyaratti namoni kenya hundisani qacaramu barbaadu mana motumma ke segalu barbaadu kunimmo yero wanda dadde kase ilalanjira free garin qabu kunimmo jetta kunimmo qataramta qacaramte jetta ofin jijjirtu nyaata innu danu fatta jijjirama kan biran qabu gara business di gara business di gafa yaadu garu business ni gedderums gudda gaba jijjirama gudda gaba yeron baradu sana me bi garan business ya kan galun barbaran ture nan baradde college ngale barumsimmo business di afakane barbaachisu sababam bekufi afake yavi accounting gafette gale accounting gaf barattu yogan business management di gaf barattu marketing di barattu warrena kasakasi kuni business di afi baaye guddada mor si barbaachisa kanaf gara accounting baradde accounting diploma ko fradde gafane accounting ko fitu business di gara business di garuda fi birin kabun ture birikana gama kami nergada jede yada ture brazilin ko obolesin ko obolonni ko juru business kan oje chajrani isanin biriga fadde biriga ka fure boda gara mana shakata yokan suqi balachu jalqabe
ojit kar ojit gudar oso jadin ada oso kodin gara bisnesi ke segale bisnesi kana ojo chature. Anyu oji kote de mulati sa bisnesi sana inta tay nan wambra yaru tay nani furmata gari nargata oji gari nargata wano jete fi buwa nargata anis oji kanati nagargara itinin gudda ijoollee keenya gargaara jedhee jalqabee ittiin milkaa'eera. Hojiin daldalaa gadi buusuu barbaada. Hojii tuffachuun barbaachisu leestoroo maan ta'in. Gadi buutee hojjechuu qabda. Saboo isa arraa osoo hin ta'in saboorri yaadu qabda. Hojii gaafa biizinasii gaafa hojjettu waa'ee arraa yaadda osoo hin ta'in waa'ee boorri yaadu qabda. Maaliif kana yeroo isin jedhu arra yoo hojjettee bareechitee hojjettee yoo gadi obbuuftee yeroo kee hojiidhaaf yoo laatte waan dundumsaa boori hin qaqqaba hin dhufa. Kooranii nyaachuun. Arra yoo hojjette bor hamma dadhabde sana sababa argattuu fi arra gadi hojii kee sa'aatii 24 yoo hojiin jiraate illee gadi obbuustee hojii osoo hin tuffatiin ofii keetii itti dhaamaate yoo hojjette hin milkoofta. Kanaafi aarsaa kaffaluu qabda hojii hojjette hojii hojjettuu sana irratti. Waa'ee liqii irratti wanta isin jedhu tokko jira. Fakkeenyaa fi liqii namoonni baay'een dargaggoon keenya baay'ee soraatu waa'ee liqii gaafa dhaga'an. Maaliif yoo jettee liqii gaafa fudhatanii akkamittiin hin deebisa jedhanii yaadda'u. Sodaa keessa galu. Sababa kanaafillee nagaree keessa galuu hin soraatu ture. Angaruu kuni baay'ee hin sodaanne. Maaliif kaayyoo qabda sababa ta'eefi. Kaayyoo qabdu sana galmaan ga'uudhaa fi liqii liqeeffatte sana hojjettee akka deebistu yoo barte waan si yaaddisu waan si sodaachisu tokkollee hin qabu. Siistamiin ittiin biriin kun liqiin kun deebi'u pilaanii isaan baafadhe achirraa kaasee. Gara qubee hin gale torban torbaniin ofirraa baasan ture. Otoo kanaan jiru waggaaf ji'a sadiitti qubeen kun dhaabe. Turtii waggaaf ji'a sadiitti birrii liqii kana deebise. Kana booda mooraaliin baay'ee naa dhufe. Lakkaa hojjetanii wayiin liqeeffatanii biizinasii keessa yoo galanii milkaa'uun jira laata. Kan jedhuun inni mooraaliin guddaan isaanaa dhufe achirraan kaasee biizinasii koo guddisaa babal'isaa jaallachaa gara biizinasii keessa gale. Kastamariis kingi kan inni jedhanii warri adiini maaliif yoo jettee kastamarii yoo qabaatte malee jiraachuu hin dandeessu. Kastamarii yoo qabaatte malee nagaduu hin dandeessu. Kastamarii yoo qabaatte malee
suuqii keessa dhaabbachuu hin dandeessu. Kanaafuu maamilli waan hunda dursa. Maamila otoo hin qabaatin gara biizinasii yaaddu maamila kee ija walqixxeedhaan ilaaluu qabda. Birrii kana gara qusannaa gara kaawwachuu maaliifii suuqii duwwee hin hojjetamu waan ta'eef biizinasiin gara kan biraan jira sababa ta'eef gara biizinasii biraa yaaduutti dhufe. Erga birriin dhufe mul'annis immoo duukaa dhufa. Sababa ta'eef guyyaa tokko taa'ee yaade suuqii malee waan biraan akka hin hojjetamu taa'ee yaadaa ture. Kanarraa kaasee gara reestooraantii kaaffee akka hin hojjedhu. Achi keessa nagashee jechuudha. Mul'anni koi gara fuulduraatti mul'ata hedduun qaba. Amma immoo gara daldala biyya keessaa fi biyya bakkee investimentii warshaa warreen kana fakkaatanii gara fuulduraatti yoo waaqoon gargaaree nan hojjedha dee yaada. Dargaggeessa keenyaa fi dhaamsi dhaamu dhaamsa gabaabaadha. Dargaggeessi dargaggeettiin keenyaa shamarran keenyas dargaggeessi keenyas osoo hojiin tuffateen gara daldaalaa galuu qabu. Hojii eeguun qabu, hojii mootummaa eeguun qabu. Garii buna danfisuu qaba. Shamarran keenya buna danfisuu qabu, buna jabanaa danfisuu qabu. Fakkeenyaa fi magaalaa Finfinnee keessatti mana kamiin yoo ta'u baarandaa haa ta'u mana kireeffatanii birrii 2,000 haa ta'u birrii 3,000 haa ta'u shamarran keenya hojii keessa galuu qabu. Dargaggeessi keenya akkasuma innis garee of buusee hojii kamiin iyyuu hojjechuu qaba. Birri liqeeffatanii gara biizinasii keessa galuu qabu. Amma hojjetaan qabu hojjetaa naannoo 16ti. Hojjetaan 16 jiran kuni haala bareedaan ija bareedaan ija walqixxeedhaan ilaala hunda isaanii. Wanta bare tokko waameen gorsaa. Gorsin kan biraa laadhuu fi bor akka isaan akka kuta'an akka isaan abdiin kutanne jabaadhaa. Ani iddoo akkas akkasiitiin ka'e. Iddoo kanarraan ka'e namni akka inni hojjettee geeddaramu gorsa nan kennaafi. Tajaajilli nuyi ilaallu Fiison Kaaffee Reestooraantiin tajaajila cidhaa irratti keekii garaa garaa ni dhiyeessina. Biiffee ni dhiyeessina. Guyyaa dhaloota ijoollee sarmoonii garaa garaa sarratti. Nyaanni aadaa jira. Nyaanni aadaa jalqabnee irraa amma guyyaa dhiyootti karaa kanaan dabarfachuu ni barbaada. Fakkeenyaaf nyaata aadaa ancooteen jira. Codorsaan jira. Abbaa coomaa jira. Nyaanni kan biyya ambaas jira. Nyaanni kan biyya keessaas jira. Tajaajila kana wal fakkaate kana dhiyeessina.
hojjetoota daawwattoota qophii biizinasii moo agaa sagantaan keenya guyyaarraa kana fakkaata kan ture dargaggeessi Gammachuu Ballaxe jedhamu gaa yeroo ammaa kaaffee bareedaa ta'e bifa hawwataadhaan qopheesseeti kan inni tajaajila kennaa kan jiru. Egaan kaaffee kana yoo dhaqxan waan isin dhabdan tokkollee hin jiru. Kaaffeen kun yeroo cidhaa akkasumas yeroo dhalootaa keekii garaagaraa ni qopheessaa. Nyaatis akkaataa addaatti kan jiru. Pinsoon kaaffeen roostiraantii kan jedhamu jechuudha. Isaaf ajajatanii haala salphaa ta'een gatii madaalawaadhaan argachuu dandeessu jechuudha. Inni immoo kan argamu naannoo makkanniisaa mana barumsaa seminarii kan makaan isoos birattidha kan inni argamu. Argachuu dandeessu adireesii yookaan teessoo sirraa mul'atu. Kanaan sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessan Gammachuun isaa keen ture. Torbee dhufu qophii biizinasii moo kan biraa qabannee isiniif dhiyaanna. Amasitti nagaa Waaqayyootti.